Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hordoftoota Hanifa Media Channel jirra jirtu. Alhamdulillah nagaya qabna arrammo erga gababa waa'ee video arra miidiyaa hawaasaa irra deemaa jiru irratti anistoora feesbuuka kiyyaa irratti maxxansee tan jira. Ambifa waan sana inkaaruu yookaan jibbiinsaatiin hin barreesse kanneen immoo waan ani maxxanse sana bifa gammachuutti ilaalas ni jiru. Kan irratti immoo amantaan islaamaa waan badii akkasii waan fokkisaa akkasii ija kamii ilaala? Akkamitti qeebalaa? Haala kamiin rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam waan kana ummata irraa dinniinsan? Akkamitti ilaala shari'aan isa jedhuu fi kanneen yaada namoota garaagaraas as keessatti ni dubbisaa? Turtiin keessan Hanifa Miidiyaa wajjin haa ta'u. الحمد لله الحمد لله الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أردتها قبي كنا قبي كني إيقالي جرا تمسحسا كنا وجين ترتي غاري قبي كنا كيهتي وان نبرتنس وان يوبتنس من جرا كان عفو سنمو قودا إرافقدا أسكي ستي قبي كنا كيهتي يادنا موسى غرا غرا اسمي فين دبسا كيكا سانيس اسمي فين دبسا dura dursoo garuu hadiisa ergamaa rabbiin isiniif dubbadha. Laa yaxillu liimrin yu'minu billaahi walyawmi aakhir an yasqiya maa'ahu zaraa gayri. Ergamaa rabbii sallallaahu alaihi wasallam ooyiruu namni tokko qotee biqiltuu dhaabee namni biraammoo bishaan obaasuun haraamaa jira. Akka jechuun dubartii tokko kan abbaan warraa biraa ilmoo irraa argatee ulfa ta'usii eega beekee booda namni biraammoo ishee wajjin ciisuun haraamaa jira. Kanaafi kanneen biroo qabannee jirraa turtiin keessan wajjin haa ta'u. Egaan feesbuukiin egaa mana murtii waliigalaa ta'e waggoota hedduu lakkoofsisu jira. Feesbuukuma kanatti kaan wal hiikeetu kaanis wal fuudha kaan wal himatee kaanis wal simata. Feesbuuk kanarratti gariin wal affeereetu kunis wal affeedha. Egaan qooda keessaa fudhaanis niin jedha namootnoo maal jedhanii jedha. Egaa obboleewwan kiyya qophiin inni irraa kan xiyyeeffatu waa'ee obboleessa keenyaa irraa dubartii ulfaatu namni biraan ulfa irraa baasee fuudhee isa jedhudha. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajiuun. Kun gurratti iyyuu hin tolu yoo dhugaa ta'ee fi koronaa miti koronoota kunnaatan iyyuu ni salphata ilma namaati. Egaan obboleessi keenya tokko akkas jechuudhaan dubbata feesbuukii irratti. Anis yeroon yaada isaa kana daawwadhu miira gaddaatiin hin ture. Bultii ijaaradhe akkuma namaa jira. Egaan bultii ijaaradheen booda haati warraa kiyya kun ni ulfoofte. Egasiin ulfoofte boodaanis bakka hojiitti hin deeme. Isheenis bakka hojiitti deemte. Ulfa ega taatee boodanatti hin deebinee jedha. Ulfa ji'a lamaa irraa qabaachuummoo ragaa suuraadhaan deeggarame viidiyoo sanarratti ni mul'ata. Egaanis egaan viidiyoo kana maxxanseen booda namootni garaa garaa qeeqa isaanii maxxansuu jiran. Kaanis immoo bifa gaddaatiin kaanis bifa kolfaatiin. Obboleettiin keenya tokko akka jechuudhaan miira ishee ibsatti. Rakkataan ulfa fuudha jedha. Mammaakaan baga fuute amma ji'a lamaaf walakkaadha. Ji'a jaha booddeetis gabaabumatti abbaa ilmaa ni taata jechuun obboleettiin keenya dubbatti. Ajaa'ibaam dubbiin bara amma nama dhibaam qoricha jaalalaa jaalalumatu qoricha. Jibbaanis jibbaadhuma. Kanaafuu yoo jibbamte atis jibbi malee maaltu feesbuukii irratti ba'eesi dubbachiisee jettee obboleessa keenya isa viidiyoo ba'ee dubbatu sana qeequu jirti obboleettiin keenya. Hiriyaan keenya tokkos maaloo barbaadaa fi jaarsi intala badde jedhanii sun kun akkasitti boo'utu jira. Maaluma gowwaadha moo maalii feesbuukitti ba'ee bu'aa? Innis dubartiidhuma akkasaa barbaadeen fuudhuu jedhee bifa kolfaatiin dubbata. Obboleessi keenya tokkos ayyaa gara jabeenya ilma namaadha. Akkamitti ulfa ji'a lamaa baasee haadha warraa godhata xiqqoomasi akiraa yaadatu jedha bifa gaddaatiin ibsata. Egaan obboleewwan kiyya ergama rabbii sallallahu alayhi wasallam laa yaxillu liimrin yu'minu billaahi walyawmi alaakhir
ayasqiya ma'ahu zara'a ghayri kan jidan kun kanabi gar gama rabbi sallallahu alayhi wa sallam dubartin tokko yo abba mana ishe jibbe gaddi sayyu isin kun gadame sa she qulqulle fachu dab jecha jiotan sadi lakati iga predio kanimo ini lagu ishe tiyaro sadi ega ufein boda rahimni ishe qulqullu akkata ega mirkane fatten boda ya tokko guya kunaiti edate san boda herumu dande si jiran falla sanammo harum baani uso ulfa garada qabanu uso ulfa jelema abban manasi matinis ummatni beku demte herumu kunimo fafa kanaratti obolewankiya rabbin bala gudda saatido deema ilmi nama tokko gara jabeenya akkami qaba ilmo namni gareen dhabee fi bo'u akkamitti baasee nama akkasaa baasee ajjeessa isa jedhu gaaffinati ta'e egaan daawwattoota keenya waan nama gaddisiisu qofa kan toora feesbuukii irratti argamu jiru keessaafuu viidiyoon arraa maxxanfame kun miira namoota hedduu kan jibbisiise yommuu ta'u gariinis immoo abbaa warraa sana qeequutti jira ega si jibbitee deemte atimmoo maaltu si boossise atis deemii fuudhii siin wayitu kolaase kan jedhanus as keessatti ni jirani egaa obboleewwan kiyya jaalalli jaamaadha jaalalli jaamaa ta'us rabbiin subhaanahu wataalaa abbaa tokko jibbisiise abbaa tokkos ni jaalachiisa rasuli rabbi sallallahu alayhi wasallam khadiija akkas jechuudhaan dubbatan inni ruziqtu xubbaha ani jaalala ishee kennaa wayiin argadhe rabbiirraa kanaafuu hedduu jaalatan ustaazni keenya abdul jabbaar huseen immoo waan kanarratti gabaabsaniituma doofummaa feesbuukii irratti beekamtu tan amma dura yoomiyyuu hin dabarree jedhu isaan immoo waa'ee feesbuukii doofummaa namaa dubbatan egaa ustaaz abdul jabbaar immoo doofummaa feesbuukii irratti deemaa jirtu dubbatan see kanas bifa sagaleetti qindeessuun na jaallachiise doofummaan feesbuukii irratti beekamtu kan yoomuu hin dabarre wantoota armaan gadii kana namichi tokko zabanyaa qabrii rasuula rabbii sallallahu alayhi wasallam ture namichi kun rafeetu irriba keessaa abjuudhaan rasuula argee jedha abjuu kana yoo himte ni milkooftaa yoo diddemmoo ni kasaartaa dawaan koroonaa daa'imni sabiyyiin amma dhalatte akkuma dhalatteen himtee duutee amanuu qabdaa isa jedhu wantoota akkasiis muraasa tuqanii jiranii yoo dubbii kana sheer gochuu dhabdes immoo hin kasaartee beekii jedhanii doofummaa feesbuukii fi wantoota namoonni hedduun ittiin dagamuu jiran hedduudha dubbatan. Ustaaz Abdul Jabbaar hedduu isaan galatoonfannaa egaan obboleewwan kiyya viidiyoo amma waa'ee ulfa baasanii nama biraatti hirumuu kana keessatti ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam hadiisa dhaamsa isaaniis arganne jirra ilma namaa kanatti koronaan iyyuu hin xiqqaata waan rabbii nutti fideef hin beekne malee warra waa biraa dhiisaati gochaan viidiyoo arra keessatti yoo dhugaate dhageenye kun duwwaan iyyuu koronota miliyoona samaan akkatti qixaadhamnu nuuf saaxila waarni rasuli rabbi sallallahu alayhi wasallam deddeebanii dhaaman keessaa tokko dubartii ulfaan jirtu fuuchuudha sanayyuu ishee haraama dhiisaati kan kana biraa qabdu dhiisaati kanumti heeraaf seeraan gadhiifamtee jette guyyootan shari'aan isiidhaaf kaa'e lakkaattee heerumti kan haraamaa kana immoo maal jettan abbaa manaa dhokattee heerumuuti kanaaf obboleewwan kiyya warreen viidiyoon kun isin mufachiisuun qabu kan obboleessa keenya qeeqxanis bareeda gootanii kan ishee qeeqxanis bareeda gootanii asirratti kan qeeqamuu qabu dhugumatti obboleessa keenya kana duratti yoo dubartiin badde mana aalii sii deemanii barbaadu amma immoo kan itti barbaadamtu feesbuukii irratti kunis waan ajaa'ibaati. Egaan obboleewwan kiyya akkuma amma tuquu yaaletti dur dubartiin yoo badde mana aaliisi mana eessuma isheetii kan barbaadamu amma immoo feesbuukiitti barbaadaa jirra kanaafuu rabbiin salphina fokkittuu akkana keessaa rabbiin akka nu baasus du'aayi godha rabbiin obboleewwan keenya kan amrii kana mudamanii jiranillee rabbiin keessaa baasu kun qophii bashannansiisaadha jennee yaannuu fi barsiisaadha kanaafuu nu jabeessaa hamilee nuuf kenna. Egaan xumura irratti obboleessi keenya tokko ergaa gabaabaa nuuf kaa'ee jira ergaa isaa kana keessatti an kan ajaa'ibu keessaa
dhiiruma dubartiin yoo jalaa badde boo'udha. Kun aadaa balleeffamuu qabudha. Aadaan kun ummata warreen dhiiraa keessaas baduudha qaba. Yoo dubartiin tokko badde jaalalli qabeenyaan hin bitamu, maallaqaan hin bitamu, isa jibbitee badde waan ta'eef jaalala jaalalaan bituutu danda'ama. Jaalalli maallaqaan hin bitamu. Innis kan biraa akkuma isheen jaalala nama biraa bitatte, innis dubartii akkasaa jaalalaan bitatuudha qaba jedha. Ergaan kunis baay'ee bareeda. Xumura irratti ammas ergaa obboleettiin keenya nuuf keesse tokko rakkoo kan qabu isa dhiiraati malee ishee dubartii miti jetti. Akkamitti kana jechuu danda'e? Inni dhiiraas mana keessatti rakkoo hamaaf ishee saaxilee ka'e. Eega isheen baddee booda maqaa ishee xureessuudhaa fi miira gaabbiitiin waan akkasii godha. Viidiyoon kunis amma inni dhugaa ta'e rabbuma qofatu beekaa. Kanaafuu rabbiin salphina akka nyaan nu baasu. Foon tokkittiitu laaxannacha tokkittiitu foon balleessaa jechuudhaan obboleettiin keenya naaf keessee galatoomiin jedhaani. Egaan obboleewwan keessa gantaan keenya goolabamee jira. Turtiin wajjin turtaniif hedduu galatoomaan isiin jedha. Nageenya rabbii keessa jiraadha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuu. Qophii biraatiin walitti deebina. Qopheessee kan isin keessaa nama keessanii.